Warri gurbaa ajjeesuu deemtu Faannoodha. Jaalattanii jibbitanii Oromolleen bitamtuun as keessa jirti. Abbaan fedhanii jibbinaa jaalatan. Bitamtuun Oromoon as keessa jirti. Warri Indaalama ajjeesuu deemu Oromoodha. Oromoo fakkaatee, Amaara fakkaatee Indu'aalamiin nyaachuu deemu as keessa jira. Jaalattanii jibbitanii. Argutti jirra. Waan miidiyaan gubbarratti haasa'u jiranillee Indu'aalam irratti. Gurbaan kun immoo harka ajjeesee harka keessaan qabu gurbaan kun. Ifaan bilisa jira. Eessaa fidutti jiran? Ganaa gurbaan biyya alaa jira, ka gaafsan geggeessee doktorri hin jiru jedhaa jiran. Kaa ba'uu jechu jiran. Soba dubbii soba irratti sirreeffanii gurbaa gara miidhaa irratti miidhaa deeman malee, Oromootu akkana godhuu jira malee namni biraa Andu'aalamiin miidhaan jiru. Jaalattanii jibbitanii gadi akkuma Haacaaluu ajjeesan ajjeesuuf deeman Andu'aalamiin. Jaaladha jibbitanii jaalattan liqimsaa kana. Yoo dhugaa taate kanuma dhugaan Andu'aalam yoo baate nu intalallee jibbutti hin jirru. Andu'aalamis nurraa dhalate, ilma Arsichaati. Bayuu qaba gumaa. Yoo Andu'aalam ajjeese gumaan kafalamuu qaba, kafalamuu qaba, dhumuu qabdi gumaan. Kalas, kanuma. Wanni biraa waan biraa takka hin dubbatina. Andu'aalamiin ka ajjeesuu deemu ilmuma Oromooti ajjeesuu deema. Hacaaluu nama biraatu ajjeese, Oromoma ajjeese Hacaaluu bitanii itti jechuudha. Warri sagalee Akkanumaan ka ta'a dubbataa jiru. Warri sagalee ta'a jettan Wanni kun biraa sagalee takka hin dubbadhu. Aaman namni Haa ajjeesanii haalullee Andu'aalam irratti gurbaa gurraacha isaa waan jedhee akkasi dubbatu inni tun Ijoollee jira. Dhaggeeffadha. Ijoollee shamara asitti irraa dabarsaa mi'a. Kun dabarsaa fi warri sagalee ta'a jettan kun qaamalleen nama maatii eegu ramadame jira. Qaamalleen ramadame jira. Mallaqni biyya Ameerikaa fi Kanaadarraa akka guuramaa jiru gareen ijaaramee TikTok irratti afaan isaatiin haasa'e agartanii jirtan. Gareen lafa jalaa kan nafxanyaa akka ijaarame, nafxanyaan duraanuu miliyoona dhangalaaftee Andu'aalam miti, nama Andu'aalamii gadii Oromoo yoo ajjeefte isaaniif hojii jechuudha. Kun hundi ijaaramee jira. Kana keessa amma namni nama ajjeesuuf deemu, maatii Andu'aalam ajjeesuuf deemu qabamee jira. Mallaqnis kan amma dura walitti guuran ammantanaa fuudhamaa jechuudha. Rakkoo takkaan qabu ta biyya galte ammaa fuudhamte. Kanaaf isin viidiyoo gallakkisuu, profile Andu'aalam godhachuu isinii galaami. Dhugaan immoo dhugaa warri biyyaa hin beeka. Isinii galaami, dhugaa warri biyyaa haga ammatti hayyoonni achi jiran, abbootiin alangaa, abboot manni murtii, doktoroonni, wanni hundi dhugaa hin beekaa jechuudha. Haga ammaatitti wanti Andu'aalam qabatu tokko hin jiru. Shirri wal guuree nutu raga jedhee manatti irra deemanii manatti haasa'u suni ragaa hin ta'u. Ragaa wanti tayu Andu'aalamiin bira dhaabbatee akkanatti arge. Ragaa bar ragaa jechuun gara kam dhaabbatee ajjeese, bitaa dhaabbate moo mirga dhaabbate, maalin dhahe? Sii galaami, akkana jedhamee wannaa kanarratti ragaan mana yaalaa jira. Harka maalitiin akka duute. Sii galaami. Waa Achirratti hedduutu naa qabadhu. herree. Achirratti naa qabadhu. Nuti akka amantii keenyattillee sheekas qabna, qeesis qabna, Abuunaa Taadiroos fa'a qabna, abbootii nama shan qabna. Abbootii Oromoo amantii Ortodoksii illee. Abbootiin sun gadi bahanii dhugaa kana nuu fixuu, akka aadaa Oromootitti illee akka amantiititti illee amantiin kamuu dhugaa barbaada. Akka Oromootitti of dandeenyee jiraataa jirra nuti. Akka Musliimatitti illee sheeka guddaa qabna. Akka Kiristaanatitti illee kiristaana nu keessa jira, kiristaana waliin jiraannu, obboleeyyan keenna amantii Ortodoksii Abuunaa Taadiroos gooticha hayyuu ni qaba. Kunniin kun gadi bahee nuu fixuu danda'a. Wanni diina jala isaan hunduu isaan raasee warra kaleessa uummata nyaataa ture afaan Oromoo barate duuka olii gad fiiganiif maaltu jira? Nuti sheeka gugurdaa qabna, qeesii gugurdaa qabna. Abbootiin teenya ni jirti, abbootiin amantii Ortodoksii illee, abbootiin amantii Musliima illee ni jiran. Ka kabajaa qaban, aadaa beekan, seera beekan, akka amantiititti illee beekan, hayyuu baay'ee qabna. Wannummaa mucaa kana irratti amma warra afaan Oromoo dubbatu gurubbii irratti hidhaniif hin jiru. Ani kana aarsu kana tokko. Gama immoo akka aadaa Oromootitti abbootii gadallee qabna. Akka aadaa Oromootitti abbootii gadaa ka qabnu, abbootiin gadaa amantii kamirraayyuu bilisa akka aadaatitti akka sirnaatitti fixuu danda'an. Akka amantiititti illee uummata of danda'e Oromoo. Wanni nama jala deemuuf hin jiru. Wanni diinaaf mataa gadi qabataniif hin jiru. Diinni biraa dhufee jaarsummallee nuu taa'u hin jiru. Diinni biraa dhufee nama keenya wanni nu ajjeesuuf illee hin jiru. Obboleettii teennallee yoo lubbuun isii isa harkatti illee baddu taate dhugaa gara abbootii amantiitti illee ni qabna. Abuunaa Taadiroos. Abbootii shanan ni jiran. Hayyoota baay'ee qabna gara amantiitiin. Maaliifoo kun nuun laalu nu haga diinni jala deemnee gurubbii hinu maali? Kunniin maal hojjetan? Maal eeguuf achi gubbaa ta'an? Amantii bichaa gaggeessuu miti bar, hawaasa illee tajaajiluuf achirra ta'anii uummanni kun wanni bakka buufanneef. Akka isaanii bichaa miti bar kenna. Odoo rakkoon tokko nutti galee Abuunaa Taadiroos bakka nu bu'a jedhee itti amanaan akka musliima tokkootitti. Haasawni isaa nanaaf ta'a. Yeroo hunda keessatti gorsi isaa naaf ta'a. Yoo jala deemee dhageessa. Galatoo. Kunniin maali? Amantaa abbaa nama hundaa itti jira. Hayyuu meeqa itti jira? Hayyuun Oromoo kan isin beeytan, kan isin hin beeyne meeqatu itti jira jechuudha. Dubbitu dubbii faallati. Dhageeffadhaa jara keenya. Dubbiin dubbii faallati. Waan Andu'aalam ilaallatu miti. Osoo Andu'aalam ilaallate mucaan barnatu ajjeese. Jara keenya, gumaan irraa kafalaa, Oromoon seexaana jinni itti na oofee jedha. Sinii galaami, mucaan ta isaatiifuu nadaamaa keessa sii galaami akkamitti geggeeffadhaa keessa jiraa jechuudha. Warri shira xaxu immoo, warri shiraan xaxamee Oromoo irratti shira xaxaa ture, Oromoo ajjeesaa ture. Nutu ragaa akkamitti gabbaaftaniin haga ammaa bahuu dhabe malee mucaa wanti ilaallatu tasuma hin jiru. Kanaaf immoo waan amma Mustafaan jedhu hedduun, hayyoonni hedduun dubbiin kun rakkisee xaxaa meeqa ta'ee, intalti intala Oromooti. Sila akkamiin wanti kun ta'e itti rakkatamee haga ammaa ta'ame malee hojii hin dhiifamne. Oromoon guutuun irratti hirmaatee, bakkuma hunda irratti hirmaatee jira. Galatoomati, suni waan dhaabbatuu miti. Osoo kan ajjeesuu taate akka isin jettan Oromoon akkaataa itti gumaa fixatu qaba. Guma fixamee jedhaa jechuudha. Sii galaami, rakkoo takkaayyoon qabu. Yaal takka dabaree namaaf kenna, ifama ishii waa tokkoon harkaa qaba. Galatoomi. Koltee itti fufi. Koltee itti fufi. Nagaa, akkami jirtu? Bareedduu kana kolte mamoo maqaan kan kee akkam? Kolteedha. Koltii kana beektu natti. Jirra, obboleessa keenya noori siin jenne, itti fufaa, yaada keenya kun isinii galee. Reefuman dhufe garuu waan Andu'aalamii fi Qananii kanarraa haasaa jirtu natti fakkaata. Yaa. Murteessuun dura hubannoo nama barbaadaa jechuudha. Biyya lafaa kanarratti kan Rabbiin nuun kenne, mirga Rabbi nuun kenne namni kamuu dabarsee yoo haqaaniin taate dhugaa isaa dubbachuu fi namni kamuu mirga namaa sarbuun Waaqa biratti itti gaafatamummaa nama fudhachiisa, nama biratti illee yoo amma akkas ta'uu baate. Ani nama gabaabumatti wanni ani jedhu dhimmicha Na yaada nuu kennita, obboleessa keenya. Nuti isiin sunis obboleettii teenya. Mandaalaan gosaati. Akka Oromootti irraa haasaa jirra. Inni illee obboleessa keenya. Shira isa irratti deemurraa haasaa jirra. Akkasitti nuuf hubadhu. Dhugaa mucaa hir'isuuf deemaa hin jiru. Hubadheera, qoy. Hubadheera. Amma beekii wannicha jechuun qaamni seeraa qabateera waan ta'eef isa sana akka seeratti qulqullaa'a malee nuti amma fakkeenyaaf abbaan barbaade yoo Andu'aalam waan sanarraa hojiinsaa waan sanarraa bilisa kan isa godhu ta'e hojii isaatu bilisa isa godha jechuudha. Tarii immoo mucoo kana Andu'aalam miidhee jiraata yoo ta'e, Andu'aalamii weellisaadha, itti gaafatamummaa sana mucoo kana miidhee jirannaa fudhachuu qabaa jechuudha. Maaliifi nuti Oromoodhaa, Oromoon aadaa fi maalidhaa fixataa wanni jedhu suni as keessatti hin hojjetu jechuudha. Dhugaa isaa dubbanna yoo ta'e. Mucoon kuni beeki moodeelistii uummata kanaati. Uummata kanaafi qaroodha. Inni dhuguma dogongora kana godhee. Mucoo kana harka isaatiitti miidhamte taanani itti gaafatamummaa isa barbaachisu sana fudhachuu danda'a. Akka namaatitti immoo dogongoree isaa ta'u, dadhabbina isaatiinis haa ta'u, waan sana godhe taanan namni kamuu support godhee, "Ay, jajjabaadhu" jedhee, waan itti gaafatamummaa isaa sana yeroo fixatee mana sirreessatti dhuguma inni sun hin jira taanan waan sana fixatee bahu. Sanan taane taanan immoo maalirra ejjennee murteessuu dandeenya? Andu'aalam har'an goonee godhee kan jedhu sana, ani isa kana lamaan keessaa wanti nan irraa dubbadhu hin jiru jechuudha. Sababni isaa maaliif? Rabbii fi Rabbi bichaadha jechuudha. Isa kana kan harkaa qabu, kan beeku Rabbii fi Rabbi qofa. Amman bira hin jirre, waan hin bira hin jirretti, waan hin ija kiyyaan hin agarretti murteessuun dhugaan bakkana jirti jechuun na dhibaa jechuudha. Abbaan barbaade sitti himaa, haqa malee Andu'aalam irratti yoo duule wanni dhufu hin jiru. Haqni jiraatee immoo ati Andu'aalam hin ajjeenne jettee haqa sana dhoksuu yoo hin barbaadda ta'e, siin atirree itti gaafatamummaa fudhattaa jechuudha. Yoo namni haqa kana jallisuudhaan yaalte dubbachuu fi asirratti wanta seerri qabate sana seera naa qulqulleessu malee, dhugaan as jirti, dhugaan achi jirti jedhee wanni na lafa isinii kaa'u hin jiru jechuudha. Nama biraatii kenni, ani kanuman jechuu barbaada. Okay, mee takka asirratti gaaffii wayii si gaafadha. Abbaan manaa ana gaafata. Dhimmi Indaalam Gosaa dhimma seeraatiin wal qabatee jira. Seerri idil addunyaa keeyyata idil addunyaatiin bitee deemti seerri. Seerri seera. Indaalam Gosaa dhugaa yoo qabaate dhugaa isaatu isa baasa. Yoo dhugaan qabaatin immoo dhugaa jirtu baasee mucayyoo tanallee dhugaan isii bahuu qaba. Dhugaadha. Obboleettii teenya. Dubartii jechuun haadha namaa, obboleettii namaa, haadha mana namaa, haadha ilma namaati. Qaama keenya. Intala Oromooti. Waan taateef dhugaa mucayyoo dhoksuuf namni as keessatti yaalii godhu tokko hin jiru. Tokko jedhu. Indaalam Gosaati irratti har'a Indaalam Gosaa mana hidhaa jira, mana sirreessaa jira. Dhugaan haga isa baaftutti. Garuu shirri amma gurubii keessatti guuramee maatii isaati irratti rakkoo geessuuf deemaniif maali jettee yaaddaati? Tokko gaafinan si gaafadha. Isa lammataati immoo, yoo Indaalam Gosaa kun akkuma shakkame kana, shakkiidha, waan ija keenya nu martuu hin darbin. Yoo gocha kana kan inni hojjetu taate seeratu murtii itti kenna. Seera irraa kaafe immoo akka aadaatti illee, akka uummanni Oromoo kaleessa irraas dhufetti illee fixachuu dandeenya. Abbootii amantaa qabna, qabu dandeenya. Seeraan fixuu danda'an, araarsuu danda'ama. Dogongora ofii fudhatee dhiifama gaafatee ilmi namaa namaaf dhiisuu hin dadhabu. Waaqni namaaf dhiisa. Dhiifama Waaqni namaaf godha. Ilmi namaa dhiifama namaa godhuu hin dadhabu. Namni ka barbaadu immoo yeroo kanatti dhugaa barbaada. Dhugaan jiraate taanaan, badii tokko hojjedhee amma badii san dhugaa himee, "Rabbuu naaf dhiisa, ati naa dhiisuu" jedhe, ilma namaa ati naa dhiisuu hin dadhabu. Dhugaa san immoo mucayyoo tanallee dhugaa isillee rabbaa baasu, ani gara sanitti hin deeggaru. Garuu gochi amma haati Indaalam Gosaa akka lubbuun isii darbu, afaan Oromoo warri barate, "Odoo an jiru narratti hin sirbu" jedhanii sirba hedduun dirree xayyaaraa mara isa cufe ni shira irratti turaa turan ni beeytan. Har'a immoo namni afaan Oromoo dubbatu isa nyaachuuf gurubbiin hidhamee maallaqni guuramu kun yookaan maali? Oromoon kana godhuu qabdi. Mustafa. Ina gaafinan irraa ka'e na xumursiisa. Oromoon kana godhuu qabdi. Dhimmi seeraa seera seerraa qulqulleessu. Dhugaan dhugaa immoo abbootii amantii ni qabna. Akka amantii Ortodoksiitti illee Abuunaa Taadiroos ni qabna. Dhugaa san ofiiyyuu teessisee gaafatee, abbootiin amantii sabaaf sablammii bakka bu'an, nuuf bakka bu'an. Dhugaa barbaadan. Dhugaa san baasuu ni danda'an. Kanarratti immoo abbootiin teenya tun ta Musliimaa taate, ka Kiristaanaa taate, Kiristaan Oromoo taate, wanni bakka nu bu'aniif hawaasa keenya, hawaasaaf nagaa eeguu, amantii bichaa miti. Waan hin taane irraa nu gorsuu, waan gaariitti nu gorsuu, gara gaariitti nu harkisuu, karaa gaariirra nu kaayuu eegan abbootiin keenya. Abbootiin Oromoo, abbootiin amantallee, abbootiin gadallee dogongorarraa nu oolchuu, safurraa nu oolchuu, waan hin taane akka nu hojjennee nu eegan. Kanarratti ilmi Oromoo haadha isaatiif maatii isaati irratti miidhaan haa ga'u jedhee social media irratti kan dubbatanii miti. Lafarratti gocha kanatti warri seene kun maal jechuudha? Tana naa deebisi. Kanuma si gaafadha, dhiifama naa godhi. Kan ilma Oromoo sii gala, wanni keessa ba'eef hin beekta. Akka nu irratti guddate, akka abbootiin keenya illee itti hojjetan ni beekna illee, atis ni beekta. Laali Mustafa, maaltu jira sitti fakkaate? Oromooni gaafa rakkoo wayii uumamte. Amantii fi gandatti fuudhee kaachuun amala Oromoo ta'ee jechuudha kun. Dhugaasaa dubbachuuf yoo ta'e, gaafa rakkoo wayii uumamte nuti bar haqa baay'ee dhabneerra. Haqa odoo haqa qabnuu haqa baay'ee dhabnee jirra jechuudha.